Maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluu waaqa tokkotti ni amanna. Ameen. Kabajamoo fi jaallatamoo saboota waaqayyoo hunda dursee abboonni koo luboonni, obbolaan koo daaqonoonni, armoolii, abbootii, daa'imman dabalatee nageenyi waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Ameen. Galateeffamuun amala waaqummaa isaa kan ta'e fayyisaan keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa yeroo hundumaa kan galatoomee fi kan eebbifamee nuuf haa ta'u. Deessuu haati isaa Maariyaam Qulqullittii kennaa guyyaa jimaataa jedhamuun kan beekamtu araarsituu hunda keenyaa kan taate deessee kan nuuf baattee kan godaante maqaan ishee akkuma mucaa ishee olol kan jedhee fi kan galateeffamee nuuf haa ta'u. Gargaarsi ergamootaa kadhannaan tolootaa hunda keenya faana haa ta'u. Baga ayyaana dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yaadannoo isaa kan bara 2016 isin ga'ee ittiin nu ga'e. Akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootti ayyaana dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos sababeeffachuudhaan barumsa gabaabaa kan wajjiniin barannu ta'a. Hitsaan tawalda lana waldi tawhiba lana. Mucaan nuuf dhalateera, ilmi dhiiraas nuuf kennameera jedhee kan dubbate raajaa Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 irratti kan argannudha. Mucaan nuuf dhalateera, ilmi dhiiraatiis nuuf kennameera jedhee raawwateetu jecha kana kan dubbate raajota gurguddoo arfan keessaa isa tokko kan ta'e qulqulluu Isaayyaasidha. Sababni isaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalachuu isaatiin dursa waa'ee dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waa'ee fayyisuu isaa waa'ee dhalachuu isaa qofa osoo hin taane waa'ee madaa'uu isaa bal'inaan kan kaase Isaayyaas kunoo ilmi dhiiraa nuuf kennameera jedhee raawwateetu dursaa waa'ee dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubbateera. Isa kana immoo kakuu haaraa keessatti hayyuu cimaa kan ta'e abbaa Efreem kan jedhamu inni biyya Sooriyaa hitsaan tawalda lana waldi tawuba lana jedhee raawwateetu Isaayyaas raajiidhaan dubbate sana galata Maariyaamii isa gaafa wiixataa marsaa yookaan immoo tartiiba sadii irratti argamu ree Isaayyaas nabiyyi በመንፈሰ ትንቢት ምስጢሮ ለአማኑኤል ወበእንተዚህ ጻራ ለነ hitsaan tawalda lana waldi tawuba lana jedhee raawwateetu kanuma Isaayyaas raajiidhaan dubbate sana kunoo mucaan nuuf kennameera, fayyina arganneerra, nageenya arganneerra, araara arganneerra jedhee raawwateetu abbaan keenya abbaa Efreem inni biyya Sooriyaa isa raajiidhaan dubbatame sana deebisee raawwateetu dubbateera jechuudha. Maaliif argee jira waan ta'eef, maaliif warri kakuu haaraa keessa jiran fayyisuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos arguu isaaniitirraan kan ka'e iccitii raajonni dursanii dubbatan sana isaan immoo ijaan arganii qaqqabatanii fayyina argataniitu jiru waan ta'eef isa kana irra deebi'ee dubbateera jechuudha. Abbaan keenya abbaa Efreem isa kana gaafa bal'isnee ilaallu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maaliif dhalate? Dhalachuun isaa maaliif barbaachise? Inni kun bifa addaatiin ilaaluun barbaachisaa ta'a. Addaam abbaan keenya teessoo isaa yookaan immoo taayitaa isaa isa jalqaba kennaa isaaf kenname sana dagachuu fi gatuudhaan balleessaa hojjetee ture, cubbuu hojjetee ture sanatti deebisuudhaaf jecha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma raajiidhaan dubbatame dhalachuuf dhalatee nu fayyisuu isaatiif inni fedha isaatiin namarraa dhalatee akka nu fayyisuuf dursee addaamiif yookaan immoo dhaloota jalqabaa kan ta'e addaam abbaa keenyaaf akkasumas hewaaniifis waadaa galeetu ture jechuudha. Sababni isaa boo'icha addaam ilaalee gadda addaam ilaalee boo'icha imimmaan jarreetii kana ilaalee raawwateetu dhala keerraan dhufee si fayyisa. Akka kufte kanatti hin haftu, akka cabde kanattis hin haftu, akkasitti dukkanaa'e kanattis hin haftu jedhee raawwateetu Waaqayyo dursee addaamiif waadaa waan galeef amma foon addaam uffatee raawwatee too dhufutti garuu namoonni lakkoofsi isaanii daangaa hin qabne
Musee dabalatee, Isaayyaas dabalatee, Hisqeel dabalatee, raajonni hedduun waa'ee gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos dhalachuu isaa dubbatanii malee garuu yoom argina laata? Yoom inni dubbatamuuf kun yookaan immoo inni raajiidhaan nuti dubbanneef kun yoom dhufee nu fayyisa laata? Dukkana kana keessaa yoom nu baasa laata? Gadda kana keessaas yoom nu baasa laata? Wanjoo garbummaa kana yoom nurraa cabsee bilisummaa nu goonfachiisa laata jedhaniitu hawwaatii turani. Hin hawwan malee garuu hin argine yookaan immoo hin qaqqabne. Sababni isaa abboonni keenya sirna qulqulleessaa irratti gaafa dubbatan akkas jedhanii raawwataniitu dubbatu. እግዚአብሔር እግዚኦ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘተቤሎሙ ለአርዳኢከ ቅዱሳን ወለሐዋርያቲከ ንጹሐን እስመ ብዙኃን ነቢያት ወጻድቃን ፈተው ይርአዩ ራጆኒ ቁልቁሎኒ ወሪ ጩቦ ሆጀተን ዱርሳ waa'ee kee arguudhaaf yookaan immoo waa'ee dhalachuu kootii wangeela kan amma barachaati jirtan isin gurri keessan akkasumas immoo ijji keessan kan galateeffamanidha. Raajonni garuu hawwaniitu turanii. Raajonni na arguudhaaf hawwanii turanii garuu hin argine. Akkasumas raajonni hedduun na ilaaluudhaaf hawwanii turanii nan argine. Isin na argitaniitu jirtu. Isin na faana nyaattaniitu jirtu. Isin na faana dhugdaniitu jirtu. Gurri keessan inni jecha kana dhagaye. Ijji keessan inni na ilaale. Ammam kan galateeffamanidha jedheetu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos raajota kanatti kan raajonni hawwan kana qulqulloota duuka boota isaatitti himee jira jechuudha. Kanaafuu dhalachuun gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos Addaam taayitaa isaarraa bu'ee kan ture, Addaam mana itti filatame yookaan immoo iddoo kabajaa dhiisee waan ba'eef iddoo kabajaa sanatti deebisuudhaaf jecha gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos dhalachuun danda'ameera jechuudha. Sababni isaa fayyina dhala namaatiif waan kennuu barbaadeef, wanjoo jarbummaa hunda keenyarraa cabsuu waan barbaadeef, kabajaa fi ulfina ilmi namaa dhabe deebisuudhaaf jecha gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos dhalate. Kana yommuu kaasu abbaa galataa kan ta'e qulqulluu Daawit akkas jedheetu dubbata. Fannu biraanaka wa ጸድቀከ እማንቱ ይምርሃኒ ወይሰዳኒ ደብረ መቅደስከ jedhee raawwateetu dubbata. Faarsaa isaa 42 irratti gaafa kana dubbatu fannu biraanaka wa ጸድቀከ ifa keetii fi akkasumas qajeelummaa kee nuuf ergi nageenya barbaanna. Yoom si argina jedhanii raawwatanii kan raajonni baay'een hawwan sana qulqulluu Daawitis fannu biraanaka wa ጸድቀከ ifa keetii fi qajeelummaa kee nuuf ergi dukkana kana keessaa bahuu barbaanna. Nageenya dhabneerra nageenya barbaanna. Jaalala dhabneerra jaalala barbaanna. Fayyina dhabneerra fayyina barbaanna jedhee raawwateetu qulqulluu Daawit dubbate. Daawititti wanti itti irrate tokkollee hin jiru. Garuu Waaqayyoon arguu waan barbaaduuf waan dukkana keessa tureef aarsaa qulqulluu Daawit qopheesse yookaan immoo kan raajonni durii qopheessan Musee dabalatee, Aaroon dabalatee, akkasumas immoo Addaam abbaa keenya dabalatee aarsaan isaan qopheessan isaan fayyisuu hin dandeenye. Sababni isaa aarsaan yommuu sana qophaa'u aarsaa addaati waan ta'eef, aarsaa cubbuu namarraa hin haqne, aarsaa cubbuu namarraa balleessuu hin dandeenye, aarsaa fayyina namaatiif hin taanetu qophaa'a waan ta'eef aarsaa kan nuuf ta'e gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos akka dhalatuuf jecha yoom nuuf dhufta jedhanii hawwaa kan turan qulqullichi Daawit ammas akkas jedheetu dubbata. Immaantuu Imrahaani wayisadaanii dabra maqdisi jedhee kan dubbate sana immoo fannu idee ka'e Maariyaam harka kee kan mirgaa nuuf ergi baddaa samiirraa nuuf ergi jedhee raawwateetu
faarsaa isaa 140 irratti dubbateera. Isa kana immoo ilaallu fannu idee ka'e Maariyaam idee ka'e jechuun harka jechuudha. Harka mirgaa harka kan jedhame gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ilma Maariyaam qulqullittii foon isheetirraa foon lubbuu isheetirraa lubbuu horatee kan ba'e gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jechuudha. Harka kee nuuf ergi yaa Waaqa Abbaa fayyina barbaanna dukkana keessaa bahuu barbaanna jedhee raawwateetu qulqulluu Daawit isa kanas dubbateera jechuudha. Sababni isaa fayyinni namni hin barbaanne hin jiru. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis boo'icha Addaam qofa miti, boo'icha Daawit. Boo'icha isaanii boo'icha abbootii keenya gadda abbootii keenya ilaalee raawwateetu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos samii irraa gadi bu'ee raawwateetu dhalate. Egaa kana gaafa ilaallu Addaam gabrummaa keessa tureera. Addaam qofa miti hiddi dhaloota Addaam amma Yesuus Kiristoos dhalatutti hundi isaaniitiyyuu si'ool keessa turuu isaanii kitaabni qulqulluun ni dubbata. Sababni isaa bara kakuu durii keessatti seera lapheetiin jiraachaa kan turan, seera barreeffamaatiin kan jiraachaa turan osoo Yesuus Kiristoos hin dhalatin dursa warri lubbuudhaan darbe marti isaaniitiyyuu si'ool keessa turan waan ta'eef isaan kana fayyisuudhaaf jecha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Maariyaam qulqullittii irraa dhalate jennee raawwanneetu lallabna. Sababni isaa kitaaba qulqulluutu dubbata wanta ta'eef. Akkas jedha kitaaba qulqulluu irratti ammas waa'ee dhaloota Yesuus Kiristoos gaafa dubbatu raajota keessaa raajonni gaafa bal'inaan waa'ee dhaloota Yesuus Kiristoos dubbatan ba'Efraataa sammaana'u Efraataatti waa'ee isaa dhageenye, Efraataatti waa'ee isaa dubbanne, kan dubbatame sana raajonni kan dubbataniif sana raajonni waa'ee isaa kan lallabaa turan sana nuti kan dhageenyee turre agarreerra jedhanii raawwataniitu kakuu haaraa keessatti dubbataniiru jechuudha. Isa kana immoo gaafa babal'isu inni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wajjin iddoo oolmaa isaatti ooluudhaan iddoo bulmaati isaatti isa faana buluudhaan waa'ee Yesuus Kiristoos kan kataban keessaa waa'ee dhaloota isaa bal'inaan kan kaase qulqulluu Luqaas akkas jedheetu barreesse. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 8 irraa gaafa kaasnee dubbisnu tikeewwan yookaan immoo warri loon eegan Israa'eloonni gaafa loon eegan bakka tokkotti walitti qabamanii raawwataniitu loon isaanii eegu yookaan immoo hoolota isaanii eegu. Walitti qabamuudhaan gaafa raajiin yookaan immoo Yesuus Kiristoos dhalachuudhaaf yeroon isaa ga'u qulqulluu Daawit eessatti dhalata jedhamee kan dubbatamaa fi ture gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mootii ta'ee osoo jiru, waaqa ta'ee osoo jiru, uumaan lafaaf samii ta'ee osoo jiru gooftaan keenya Yesuus Kiristoos magaalaa Daawit iddoo Beetaleem jedhamtu keessatti dhalachuudhaaf yeroon isaa gaafa ga'u Maariyaam qulqullittiin achi deemte jedha. Isa kana ka tikseewwan samii fi lafti walitti araaramuudhaaf jira waan ta'eef hundi isaanii walitti qabamanii gaafa waa'ee dhalachuu Yesuus Kiristoos isaan qaqqabu walitti qabamanii raawwataniitu raajii argaa jiran sana ajaa'ibsiifachaa gaafa jiran ergamaan samii irraa gadi bu'ee raawwateetu hin sodaatinaa jedheeni. Sababni isaa ergamaan gaafa dubbatu akkaataa lamaan dubbata. Bifa rifachiisuutiinis hin dubbata. Akkasumas immoo bifa nama tasgabbeessuudhaanis hin dubbata. Kennaan isaaniif kenname namarraa gara waaqatitti geessu akkasumas immoo waaqarraa gara namaatitti fiduudha waan ta'eef lafaaf samii walitti araarsuudhaaf kan samii irraa ergame ergamaa qulqulluu Gabriel ergamaa misiraachoo jedhamuun kan beekamu waa'ee dhalachuu Yesuus Kiristoos misiraachoo tikseewwan sanatti himuudhaaf jecha samii irraa gadi bu'ee gidduu isaaniitti argame. Gaafa sagalee isaa dhagahan gaafa ifti naannoo sana guutee jiru isa ilaaluu sodaatani. Hundi isaanii bittinnaa'uu barbaadani. Bittinnaanis bakka itti jalaa ba'an hin qaban waan ta'eef akka isaan hin sodaanneef jecha dursee hin sodaatinaa. Kunoo magaalaa Daawit keessatti kunoo magaalaa isin jirtan kana keessatti
abbaa nageenyaa kan ta'e, abbaa jaalalaa kan ta'e, ilma namaa fayyisuudhaaf kan dhufe, isa bade barbaacha kan dhufe, isa cabe suphuu kan dhufe, isa rakkate gargaaruu kan dhufe, isa hiikamu, isa hidhame hiikuudhaaf kan dhufe, kunoo magaalaa kana keessatti siniif dhalateera. Innis kan dhalate kun fayyisaa lafaaf samii, uumaa lafaaf samii, fayyisaa namootaa kan ta'e, lafarratti nageenya, samii irrattis galanni ta'eera. Isin garuu hin sodaatinaa jedhee raawwateetu ergamaan Waaqayyoo namoota kana yookaan immoo warreetii achitti walitti qabamanii jiran sana, tikseewwan sana walitti qabee tasgabbeessee raawwateetu kunoo misiraachoon isinitti himuu dhufe, hin sodaatinaa jedheen. Waa'ee sodaa isaanii dursa irraa balleessee raawwateetu akka isaan Iyyasuus Kiristoos itti marsanii akka isaan ilaalan ija isaanii baneef jedha kitaabni qulqulluu. Kana qofa miti. Raajaa Inbaaqoom gaafa dubbatu kadhannaa isaati irratti በማእከለ ክሌ እንስሳ ርኢኩከ ወፈራይኩ ድምፀከ sagalee kee nan sodaadhe, gaafan sagalee kee dhaga'u nan sodaadhe, hojii kees argee raawwadheen ajaa'ibsiifadhe, dinqii natti ta'e waa'een hojii kee, raajii natti ta'e hojii natti hojjette, si ilaaluu garuu hin dandeenye, fuullee kee dhaabachuu hin dandeenye, sodaan keessa kootti natti dhagahamee jira. Loon yookaan immoo horii lama keessattan si arge jedhee raawwateetu raajiidhaan dubbatee kan ture. Tikseewwan kunis Yesuus Kiristoos dhalatee uffataan haguugamee kophaa isaa osoo hin taane haadha keenya Maariyaam qulqulleetti namoonni hedduun isa ilaaluudhaaf bakka sanatti walitti qabaman fagoo taa'anii raawwatanii yommuu ilaalan gaafa labsu Inbaaqoom በማእከለ ክሌ እንስሳ ርኢኩከ horii lama gidduuttan si arge jedhee raawwateetu dubbate. Horii lama kan jedhame inni tokkoffaa saawwan ni jiru turani, lammaffaan immoo harreen ni jirti turte. Isaan kun lamaan hiika mataa isaanii danda'an qabu waan ta'eef loon keessaa harreen geejibaaf kan namni itti fayyadamu, akkasumas immoo loon yookaan immoo saawwan sun namni gaafa daa'ima argatu daa'imni sun nyaata dabalataa kan ittiin jiraachuu dandeessu aannan saawwanii yookaan immoo aannan horii sana dhugdee raawwatteetu jabaattee cimtee guddatti nyaata dabalataati waan ta'eef. Isa kana gaafa ibsu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalachuunsaa akka namaatitti dhalachuusaa samii irraa gadaabuu malee waaqummaadhaan gadaamessa Maariyaam keessa buluunsaa akkuma jirutti ta'ee garuu yommuu dhalatu akka nama kamiitti ji'a 9 fi guyyaa 5 gadaamessa haadha isaa keessa ture dhalachuusaa. Namni immoo daa'ima ta'ee gaafa dhalatu aannan akka isa barbaachisu waan ibsuufi kitaabni qulqulluu kutaa kanarratti jechuudha. Gama birootiin harree gaafa ilaallu geejjibaaf itti fayyadamna. Akkasumas gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Beetafaageedhaa yookaan immoo faagee iddoo jedhamturraa harree yaaphatee raawwateetu nageenya labsuudhaaf Hosaayinaa Baariyaam jedhanii raawwataniitu akka daa'imman isa galateeffatan kutaan kitaaba qulqulluu ni dubbata. Harreen kun tokko gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos osoo hin dhalatin dursa geejjibaaf kan itti fayyadamaa turanii fi wanti raajiin adda addaa irratti raawwachuunsaa beekamaadha akka kitaaba qulqulluutti. Garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos erga dhalateen booddee Maariyaam qulqullittiin baattee gaafa Gibxitti godaantu harree kanaan deemanii raawwataniitu gara gammoojjii Gibxitti galani. Sanaan booddees gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa wangeela barsiisuu eegalu raajii hojjechuudhaaf Beetafaagee yookaan immoo Hosaayinaa Baariyaam jedhanii raawwataniitu daa'imman yogguu isa galateeffatan innis harree kana yaabbatee raawwateetu gara Yerusaalem deemeera.